الحمد لله الذي خلق الكائنات وتفضل علينا بجوده والرحمات، أرسل رسوله بالهدى والبينات وعدده لمن أنكره بالمعجزات، علام الخفيات قاضي الحاجات، لا يعزبه عنه مثقال ذرة في الأرض ولا في السماوات، مجيب الدعوات، خالق الإصباح ومبدد الظلمات، النظر إلى وجهه الكريم نهاية الغايات، يسمع ضجيج الأصوات على اختلاف اللهجات وتعدد العبارات على تفنن الحاجات. أحمده سبحانه على أفضله المباركات وخيرته الكثيرات، وأصلي وأسلم على إمام الدعاة، بشير نذير محسن متواضع، سر النبوة في الدنيا ومعناها، شمس الوجود الذي أنوار مولده ملأن ما بين كنعان ومصراها، ونار فارس رب العرش أطفاها، وكم له من كرامات يخص بها ومعجزات كثيرات عرفناها، الثدي تف له والغيم ظلله، وانشق في الأفق بدر شق ظلماها، وأجرى الماء من يده عشر المئين ونصف العرش أرواها، والعنكبوت بنت بيتا عليه لكي ترد فرقة كفر ضل مسعاها، والفحل ظل وأومأ بالسجود له، والذريئة اشتكت البلوى فأشكاها، بشرى طراف القوافي أنها ظفرت بسيد الخلق في الدارين بشراها. هذا محمد المحمود سيرته، هذا محمد المحمود سيرته، هذا أبر بني الدنيا وأوفاها، هذا الذي حين جاء بالرسالة في بطحاء مكة عم النور بطحاها، لم يبق من حجر فيها ولا شجر إلا تحييه نطقا حين يلقاها، وكلمته جمادات الوجود على حي كأن لها حسا وأفواها، والطير والوحش والأملاك ما برحت تهدي السلام له كي ترضي الله. مني السلام على النور الذي ابتهجت به السماوات لما جاز علاها، فرد الجلالة مقبول الشفاعة في يوم القيامة أعلى الأنبياء جاها، صلى عليك يا محمد ما دامت الورى تحدو مطاياها. أما بعد، عباد الله، معاشر الأحبة الأخيار، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل، فإنها خير وصية وصاه حبيبنا صلوات الله وسلامه عليه، أكثر ما يدخل الناس الجنة تقوى الله وحسن الخلق، وأكثر ما أوصى الله تبارك وتعالى للأولين والآخرين. معاشر الأحبة الأخيار، نتشاور ونتحاور في هذا الموضوع حول مفرحات والمبشرات في بيان حديث المهلكات والمنجيات والكفارات والدرجات. هذا الحديث رواه إمام الطبراني في الأوسط عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: ثلاثة مهلكات وثلاثة منجيات وثلاثة كفارات وثلاثة درجات. فأما الثلاثة المهلكات فشح مطاع وهوى متبع وإعجاب المرء بنفسه. وأما المنجيات فالعدل في الرضا والغضب والقصد في الفقر والغنى وخشية الله في السر وعلانية. وأما الكفارات Intizaaru salaati ba'da salaa wa isbaaghul wuduu' wa naqlul aqdaami ilal jamaacaat. Wa amma ad-darajaat it'aamu at-ta'aam wa ifshaa'u as-salaam wa salluu wan-naasu niyaam. Obboleeyyan Islaamaa, za'aa gabaabduu taate tana keessatti, sa'aatii ariifattuu taate tana keessatti, eeguma akka aadaatti Rabbii keenya faarfannee nagayaa fi rahmata ergamaa Rabbii irratti dhangalaafne faaruu isaaniin malu eega jenne booda, dhaamsa obboleessi obboleessa isaatiif qabu Rabbi sodaadhaan eegallee sinqii guyyaa arraatti tarkaanfanna ummata keenya. Sadeen amma dubbanne jalqaba waa hundaati. Rabbii ofii faarfatuun, Rasuula irratti nagayaaf rahmanni isa irratti haa jiraatu faaruu isaan malee dhangalaafnee Rabbi haa sodaannu yaa jarana jiruu teenya keessa jennee eega walii dhaamne booda akka hawaasaatti Dhaamsi arra nuti minbara Nabiyallaahi Muhammad irraa isinii dabarsinu maal fakkaata waan je'utti achi tarkaanfanna. Innis hadiisa ergamaa Rabbii tokko bal'inaan laaluufi. Hadiisni kun gammachuu hedduu if keessaa qaba. Kanaaf Al-Mubashiraat fii Bayaan jennee jalqabne. Waan nama gammachiisu, ka nama abdachiisu, ka nama gammachiisu, ka hadiisni kun dubbatu hawaasni waan nama gammachiisu dhagahuu qaba jennee hadiisa kana filannee qabannee guyyaa arraa kanaaf ni taha jennee qabannee dhiyaanne ummata keenya. Hadiisni dhaamsa 12 if keessaa qaba. Dhaamsa 12 kana ammoo addaan qoqqoode sadi sadihin addaa baase. Waan je'u waa sadi nama halaaytii ifirraa eegaa. Waa sadi nagaya nama baaftii jabeeffadhaa. Waa sadi dilii namarraa buuftii dalagaa. Waa sadi daraja namaa idaatii itti daddafaayeya. Idan akka isinitti hin fakkaanne Amriin Islaamaa kudhuma lak amri waan kana keessa dhumate akka isinitti hin fakkaanne. Hoggaa waa sadi nama halaaytii je'u ta nama halaaytu 100 lakkooynee fixuu hin dandeenyu. Wanni nama halaaka lakkaawamtee hin dhumtu. Ammoo Ergamaan Rabbii salawaatullaahi wa salaamuhu aleyhi bakka tanatti waa sadi qofa nuu hime. Yoo achi deebinee ni lakkooyna jenne wanni guddaan nama halaaku shirkiidha. Wanni guddaan nama halaaku ee shirkiidha. Hadiisa kana keessa shirkiin hin dubbatamne. Amma walii gallee jarana. Idhan, waa sadii ta nama halaaydu, akka nama tokkootti, akka hawaasaatti ifirraa eeguu qabna ka je'e hadiisni kun dubbate keessa gad seennee takka takkaan laaluuf yaalla. Waa sadii nama halaayti yaa. Nama halaayti jechuun maal jechuu? Umrii tee keessaa Rabbi barakaa fuudha. Jiruu tee keessaa Rabbi barakaa fuudha. Diin kee keessaa Rabbi barakaa fuudha. Aakhiraa tee keessaa Rabbi barakaa fuudha yaa. Maaliif? Waanni sadeen tun walitti dhuftee barakaa fuuti. Jiruu tee keessa, ilmii tee keessa, jiruu tee keessa, hayaata ati olii gad deemtu tana osoo isiin laftii bal'oo si xiqqeessiti duba. Mee haa laallu. Waan jedhu ergaan Rabbii waa sadi nama halaatti ifirraa egaa yaa shamarran, yaa dargaggeessa, yaa manguddoo, yaa xiqqaa, yaa guddaa, yaa sheekhaa shariif hundi keenya waa sadeen kanarraa fagaatuu qabna. Yaa. Ta duraa shuhhun muxaac. Doynummaa hamtuu, qorqoda hamaa, irraa fagaadhaa. Kun nama halaakaaya. Kuni nama halaakaaya. Idan amantiin teenya wanni isiin barbaaddu, niis qabadhu niis kanni. Jidduu kana jiraadhu. Qabattee kannarraa hin fagaattin. Hunda kannitee harka qullaa lafatti hin hafiniya. Idan jidduu kana jiraadhu. Shuhhun muxaac. Rabbiin warra kanarraa fagaate hoggaa irraa dubbatu, Wayu'thiruuna calaa anfusihim walaw kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuhha nafsihi fa'ulaa'ika humul muflixuun. Warri doynummaa hamtuu tanarraa fagaate isiniifin hima warra milkaaye ja'a Rabbi. Afaan gabaabaan isinii himuu ja'a Rabbi. Takkaa fi takka ka shakkiin booda hin jirre, warri hannaan beekame, doynummaa irraa fagaate, qorqoda irraa fagaate, na biratti kabaja na biratti kabaja qaban ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Milkaawoodha ja'a. Jiruun isaanii ta addunyaa milkiin xumuramti. Gaafa na bira dhuftees milkii malee wanni isaan rifachiisu, wanni isaan gaddisiisu arkamu jiraachuuf hin teessu jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Ammoo wanni beekuu qabdan, dhaamsi kun ka warra Rabbitti amanee qofa. Mu'mina qofaafi ka dalagu. Warra Rabbitti amane ka salaatee soommanu qofaaf dalaga dhaamsi kun nama biraaf hin dalagu. Yoo amma kaafirri tokko qabeenya isaa guutuu miskiinaan nyaachis, Rabbiin addunyuma irratti waan inni barbaadu kannaaf aakhiratti hoggaa dhaqee dalagaan isaa guddaan tawhiida tawhiidni waan hin jirreef galata isaa ni arkata du. Walii gallee jaran. Warra Rabbitti amaneef warra iimaana qabuuf shuhhun muxaa'i irraa fagaatuu qaba. Karaa nama islaamaatii miti. Sifa islaamaatiin hin yaamamu kun. Ka itti aanu hawan muttabac fedhii lubbuu jala deemu. Yaa Daawuudu innaa jacalnaaka khaliifatan fil ardi fahkum bayna annaasi bilhaq walaa tattabicil hawaa fayudillaka an sabiilillaah. Rabbiin Nabiyallaahi Daawuudiin dubbatee waan jedhu yaa Daawuudow waan gootu nuti sii kana goonee jirra khaliifaa dachii tana gubbarate bakka bu'aa keenya ati. Hawaasa kanaaf dura isaaniiti ati. Beekaaf hayyuuf sheekha isaaniiti ati nabiyyii isaaniiti. Hawaasa kana hundi isaanii ija mirgaa ija bitaa siif haa ta'u ja'an Rabbi. Hoggaa bakka murtiin dhufe fedhii nama tokkoo laaltee gama tokko hin maqin. Fedhii lubbuu teetii laaltee kara tokko hin maqin. Lubbuu tee jala abadan hin deemin haqa jala deemii ja'an Rabbi. Li'anna namni fedhii lubbuu jala deeme. Rabbiin waan jedhu Qur'aana keessatti fayudilla an sabiili karaa Rabbii irraa daba namni karaa Rabbii irraa dabe ammoo azaabaa isaa jira wanni sansalata walitti dhaabbataa ta'e sansalata walitti dhaabbataa ta'e ta yoo takka hiikkatte hin dhaabbanne ta yoo takka dabde hin diriirre waan akkanaa kanaatu jira kanaaf fedhii lubbuu irraa fagaadha fa'ammaa man khaafa maqaama rabbihi wa naha an-nafsa 'anil hawa fa inna al-jannata ee hiya al-ma'wa namni Guyyaa boruu du'ee fuula Rabbiitiin dhaabbadha jedhu hundi keessan tokko tokkoo keenyaan akka duunee fuula Rabbii dhaabbachuuf jiraannu anaami daa'imni xiqqaanuu ni beeka. Isiniimi hundi keenya nu hundi keenya ni beeyna. Ammoo haa taatu fedhii lubbuu irraa yoo fagaattan jannataa isinii jira jedha. Rabbiin badhaasa boodaaf hime. Badhaasa nama fedhii lubbuu irraa fagaatee. Ulamaa'iin gariin waan ja'an, hattaa ilmaan keessatti warra fedhii lubbuu jala deemuu jira. Yoo ilmaan 3 4 5 qabaate, ilmaan kana namni walirra jaalatee, jaalalaan yoo tokkumaaf waa godhaa oole kun takka zulmiitu keessa jira. Ilmoo tanaa ija ijaan laaluudha. Fedhii lubbuu jala deemeet ilmoo takkaaf waa godhee tokkoof waa dhiise. Tokko immoo ni faarsa, ati ismaartiidha ja'an, ati ammoo gowwaa, ati homaa hin beektu, ati homaa hin qabattu ja'an. Kunis fedhii lubbuu jala deemuudha. Ilmaan kun dhiiga keetii, DNA keeti. Ija mirgaa, ija bitaa. Siif wanni takka. Wanni tokko samii geessitee tokko dachiitti gootuuf numan jira. Wanni tokko faarsitee tokko xiqqeessituuf numan jira. Wanni tokko gartee jabaadha tokko laafa jettuuf numan jirre yoo fedhii lubbuu teetii jala deemuu taate malee, yoo ilmaan kana zollamuu taate malee, yoo haqa Rabbirraa goruu taate malee. Idan ilmaan kana hundinuu siif ija mirgaa ija bitaa dhugumatti ilmaan kana jaalatuu qabdaa. Amma walii gallee ta itti aantu eega hawan muttaba'a jenne Ka itti aanu ka sadaffaadhaa ka Nabiyallaahi Muhammad aleyhi salaatu wa salaam asin nu hime i'jaabul mar'i binafsih namni tokko of ajaa'ibuu yaa dhukkuba hamaa amma zamana kana jiru dhukkuba hamaa amma bakka hunda mul'atu i'jaabul mar'i binafsih kuni dhukkubni kun durumarraa jira hattaa zamana sahaabaa jira. Hattaa ummata sahaabaa keessatti arkamee dhukkubni kun Rabbiin loleen ummata sanii. Akkamitti dhukkubni akkanaa hawaasa kana keessa jedhanii Rabbiin loleen. Wa yawma hunaynin. Waa'ee lola Hunayniitti if booda deebi'aa dhaadannaa isaan ifiin dhaadan komii Rabbiin isaan komate laalaa. Idan dhukkuba zamaan yeroo dheeraa ture ka yoo ammoo isa dalayde dilii gurguddoo jiruu tee keessatti aakhiraa tee ifirraa balleessaa akka jirtu namni beekuu qabatu. I'jaabul mar'i binafsih. Ana ana. Beekaan ana. Hayyuun ana. Jabaan ana. Yaadni kiyya sirrii, ka namaa jaba, laafa. Dubbiin tiyya waan hunda ana anaan gaafa dhufte kuni amala nama jallinaati. Karaa dabaa nama oofatu. Namni kun hundinuu yaada adda addaa qaba. Namni kun hundinuu fedhii adda addaa qaba. Walif fideet hawaasni waliin deemuu danda'u. Kanaaf i'jaabul mar'i binafsih Rabbiin maal ja'a? Isin gargaarree jirra ja'a yaa warra Hunayni lola Hunayni kanarraa dubbatee gaafa Hunayni deemtan ammoo isin heddummina keessaniin dhaadattan ja'a Rabbi. Wadaaqat alaykumul ardu bimaa rahubat. Agartee waanin isin godhe ja'a Rabbi isiniin xiqqeesse yaa sahaba. Isin heddummina keessaniin dhaadattan. Irraanfattanii, tola kiyya irraanfattanii, gaafa isin if booda deebitanii jabeenya keessaniin, heddummina keessaniin dagamtan, Rabbiin nasrii tiyyan isinirraa fuudha jedhe. Kanaaf dhukkuba hamaa akkanaa kanarraa hawaasni bahuu qaba. Rabbiin aayata Qur'aanaa tokko keessatti, falaa tuzakkuu anfusakum huwa a'lamu biman ittaqaa. Ani nama jabaa, ani nama hayyuu, ani nama beekaa, isiniin caala namaan hin je'inaa, an Rabbiin sodaadha. Namni gariin amma aayata kana keessatti ulamaa'in waan jedhan, dirree lolaa dhaqaniif dhaadanii Rabbiin isaan xiqqeesse jedha. Kaan ammoo dirree salaataa keessa dhaabbatee dhaadata, karaan isaa kanumaa jedhan. Kaan dirree soommanaa keessa dhaabbatee, kaan dirree Qur'aanaa keessa dhaabbatee Qur'aanaan dhaadatu, kaan dirree sadaqaa dhaabbatee sadaqaa isaatiin dhaadatu, kaan dirree jihaadaa dhaqee jihaadaan dhaadatu, hundinuu diliidha. Idan namni Islaamaa if dhaadu waan jiru amala nama Islaamaatii miti, guutumatti jalaa hanga gubbaatti, feetu Qur'aanaan if dhaadi, feetu hadiisaan if dhaadi, feetu sadaqaan if dhaadi, feetu akka sahaabaatti kunoo heddumminaa fi jabeenyaa fi background waan dur turteen if dhaadi, hundinuu karaa jallinaati. Qur'aanni jala muree araat natif godhee keessaa bahatu. If dhaaduun amala nama Islaamaati. Falaa tuzakkuu anfusakum. An nama jaba, an nama qulqulluu fin hin jeena, anuu isiniin beeka jaa Rabbi. Rubba rajulin, hadiisa riwaayaa kam keessatti ergamaa Rabbii, nama tokko ka isin yoo intala isin kadhate dhoorkattan, yoo manguddummaa dhufte hularraa deebistan, kalaalu ija namin guunne, taa'u mul'anne, dhaabbannu mul'an, nama isin akkana jettanirra nu bira caalaa ta'uu mala Rabbi biratti, quba qabaadhaa yaa. Idan nuti ilmi namaa zaahira wallaallee murteessina, Rabbiin keessa laalee murteessa waan ta'eef. Dubbiin keessa gubbaa miti. Ergama Rabbi sallallahu alaihi wasallam, nahnu, nuti amantii Islaamaatti gubbaa laallee murtii muree murteessinaaya. Rabbiin ammoo hoggaa muree murteessu keessa laalee muree murteessaaya. Kanaaf Rabbiin waan jedhu Quraana keessatti aayaata hedduu fi hadiisota hedduu keessatti, namni guyyaa boruu dhufu haala keessi isaa qulqulluu taate milkaa'u. إن الله لا ينظر إلى أجسامكم ولا إلى صوركم ولكن ينظر إلى أعمالكم وإلى قلوبكم. Ammoo ni gallee akka keessa keetiitiin nagee si haa baasuu jetti manguddoon hoggaa si eebbiftutu. Akka keessa keetiitiin nagee si haa baasu. Dubbiin keessa gubbaami, zaahiraa miti. Bareedinaami, fuulaami, qaamaami, gabbinaami, qallinaami, gabaabinaami, furdinaami, kanaami miizaana Rabbiitii miti. إن الله لا ينظر إلى أجسامكم ولا إلى صوركم ولكن ينظر إلى أعمالكم وإلى قلوبكم. Rabbiin keessa isin laala. Milkiin teessan ta addunyaa akhiraa keessa kanaan milkii. Waliigallee kanaaf namni guyyaa boru qulqullina keessaatiin dhufe milkaa'e nu ja'a Rabbi. Kanaaf warra keessa qulqulleeffatu Rabbi nu haa godhu. Akkasuma amala fokkotaa Rabbiin hin feene, ta shari'aan Islaamaan feene hundarraa if dhaadurraa is fagaachuun dirqama. Waa sadii nama halaakti keessaa baay'ee. Sadeen munjiyaat, nagee nama baaftu hedduudha. Ammoo sadii irratti irraa gabaabbanna akkuma hadiisa kanatti. Inni العدل waa hunda keessatti dhugaa ta'uudha. Saahiba dhugaa tahe, dubbiin tee dubbii dhugaa haa taatu. وإذا قلتم فاعدلوا، hattaa hoggaa dubbattan dhugaa dubbadhaa jaa Rabbi. Osoo lubbuu teetillee taate dhuguma dubbadhu. Osoo ilmaan keetillee taate dhuguma dubbadhu. Osoo faamilii teetillee taate dhuguma dubbadhu. Akkuma Rabbiin سبحانه وتعالى dhugaa dubbadha waa hunda keessatti, haqarraan maqinaa. Kuni xabiyaa nama Islaamaati. Kuni sifa ambiyootaati. Kuni karaa Rabbiin jaalat ka hawaasni kun irratti akka leenji'u barbaadu, waa hunda keessatti haqarra sabatuutu. Namticha tokko qaa jira, maqaan isaa naan dhufne. Ilmi namaa hojii jaalala wal dhabe. Galgala kee abbaa isaatii hojii wal marate, yaa abbaa jeen. Abaluu hojii wal banne. Abaluu kanaa hojii wal banne, kisseen itti banuu barbaada. Mee sittiin himaa naa laali jeen. Yoo haqni kiyya taate itti miccireetii kissii fidaa. Yoo haqni kasaa taate immoo asumattiin jambar godhee asumattiin dhiisa, abbaa mee dubbii tana naa laali jee galgala abbaa isaatiin mare. Abbaan isaa qaadii silaa waa muree murteessu. Namticha Baagdaad guddaa kana hoggaa kana himadhu jeeni, abbaan ni dhaggeeffate, haqa qabdaati, kissi itti fufi jeen. Haqni keeti irraa ni argatta, gurbaa kana si zollomee, itti fufi jeen. Ganama kee eeggaa kissii banee, gurbaa fi isaa abbaa dura fidanii dhaaban. Abbaa fi ilma, nama biraa, nama sadii. Kissii waliin dhaabbatan. Hoggaa kana hoggaa dubbiin irra qaraamtee abbaan ilma isaatti badii muree mana hidhaatti darbe. Hoggaa zuurii takka laaqanaaf namni ba'u magaalaa dhaqee daabboo bitee nyaata bitee ilma isaatiif mana hidhaatti dhaqee laale. Yaa abbaa, maa akkana na gootaa? If dura lafa jala siin hin mari'anne jedhanii. Yoo dubbiin gama isaa taate niin dhaaba, yoo gama kiyya taateen ittiin fufa jee maa akkana na goote jennaan, ani oggumaa ati naan mari'attuun arkee jeen haqni akka kasaa ta'e. Haqni isaatis ba'uu qaba, yoon dhiise zulmiidha kanaaf namni san haqa siraa qaba haqi isaa akka ba'uufiin kana godhe jee ilma isaa murtii baatii takka taate moo lama taate waan itti murteesse yoo hidhaa isaa geesse achitti nyaataa fi dhugaatii abbaan ilmaaf geessan. Hoggaa dhugaan dhufte amantiin Islaamaa fira ja'anii if booda deebi'uun ija bitaatiin ija mirgaatiin laaluun abadan amantii teenya keessa hin jiru. Ka itti aanu Walqasdu fil faqri wal ghina Namni dureessi, namni miskiinni waa hunda keessatti israafuu dhabuudha. Tujjaarri abbaan qabeenyaa ani qabeenyaan qaba jedhee nyaata akka fedhe dhadhangalaasuu hin danda'u. Ka miskiinaa silaahuu miskiina, waan dhadhangalaasuu hin qabu. Dubbiin hiikaan isaa waan israafinaa jechuudha. Qabaattuus dhabduus. Rabbiin maal nuun jedhu? Kuluu washrabuu walaa tusrifuu. Nyaadhaa dhugaa ammoo hin israafinaa. Rabbi nuu gaafata keessaafuu warra biyya alaa jiru kana nyaata gaarbeeja deemu gizee akka haajaan aruuzni maal jijjiruu kana nyaata namni hanguma silaa nyaatu irraa naqatuu qaba ammoo guutee fida xiqqo irraa fixachumatti gaarbeeja ittiin deema kun hundinuu amantii islaamaa keessatti dhoorka innal mubazziriina kaanu ikhwaana shayaaxiin jaa rabbi warri waa israafu obboleeyyan shayxaanaati je Dhugumaan namni Islaamaa tokko ka Rabbitti amane, ka Qur'aanatti amane, ka Hadiisatti amane nyaata kana fudhee gaarbeejatti numa narreeya bakka ummanni waan nyaatu dhabee beelaan dhumaa jirutti keessaafuu yeroo amma jirru kana biyya meeqaan namni nyaata dhabe karaa Yaman kana karaa Suuriyaa kana ni gartan ni dhageessan halkanii guyyaa namni waan nyaatu dhabee lubbuun namaa tun dhiiroo arra oolu boru niin arra oolu boru niin oola jechaa ka jiraatu biyya takkaa lamaami kan nutuu beeynu osoo addunyaan haala kana keessa jirtu Nyaanni gaarbeeja guuramu guyyaa qiyaamaa takka takkaan irraa Rabbi nu gaafatuu jedhan. Namni waan san dalagu quba qabaadhaa dalagaa sheyxaanaa dalagu jiraa jedha Rabbi. Kanaaf kuluu washrabuu walaa tusrifuu inna Allaaha laa yuhibbul musrifiin. Inumaa aayata kana keessatti ani hin jaaladhu warra waa israafu ani hin jaaladhu yaa. Walii gallee ani hin jaaladhu. Ka sadaffaa. Tun dubbiin jabduudha. Khashyatullah fi sirri wa alaaniya. Rabbi sodaatu hoggaa kophaa jirtus hoggaa nama keessa jirtus. Dubbiin tun ni ulfaatteemi? Hoggaa namaa wajji jirtu Rabbi sodaatuun nama hundaaf laafaadha. Ammoo hoggaa baate Rabbi sodaatuun sumaaf Rabbii wal beeka. Mee hadiisa kana haa laallu. لأعلمن أقواما من أمتي يأتون يوم القيامة بحسنات كأمثال الجبال فجعلهم الله تبارك وتعالى هباء منثورا فقال ثوبان يا رسول الله صفهم لنا ألا نكون معهم ونحن لا نعلم صفهم لنا جلهم لنا ألا نكون معهم ونحن لا نعلم فيقول حبيبنا وإمامنا وقرة أعيننا صلوات الله وسلامه عليه أما إنهم فإخوانكم ومن جلدتكم ويأخذون من الليل كما تأخذون ولكنهم قوم إذا خلوا بمحارم الله انتهكوها ولكنهم إيه قوم إذا خلوا بمحارم الله انتهكوها. Niin beeka ja'a Nabiyullaahi Muhammad ummata tokko kan guyyaa qiyaamaa fidanu. Ka ibaadaan isaa heddumminni waan biraa gahu. Ka salaataa soommanni isaa waan biraa gahu. Ka zikriin isaa waan biraa geessu. Bihasanaat. Kheyrii adda addaa hedduu walitti qabatee dhufa jira dirree qiyaamaa. Gurguddinni akka gaaraa samitti ta dhaabbattu tana. Osuma inni arkuu Rabbiin faja'alahu Allaahu tabaaraka wa ta'aalaa habaa'an manthuura. Biyyee qilleensi fuute harkaa godhe jedhe. Daaraa qilleensi fuute harkaa godhe jedhe Rabbi dalagaa tana. Harkaa balleesse ja'a Rabbi. Qullatti isa hambise ja'a Rabbi. Guyyaadha silaa namni sinqitti haajamu sinqii inni adduunyarratti bitate hunda harkaa balleesse Rabbiin subhaanahu. Yaa xiqqeenyaaf khasaaraa nama kanaatu. Hoggaa kana sahabtichi Sawbaanii kun rifatee yaa ergaa Rabbii sifhum lanaa mee namuma akkanaa kana nuu himi je'eeni. Nama dalagaa akkan dalagu Rabbiin dalagaa harkaa balleessuu jiraata. Eenyu jalaa kheyriin isaa salaanni isaa jalaa baduu jiraatti. Soomaan an soommee na duraa baduuf jiraatu mee nama akkami? Sifhum lanaa jallihim lanaa allaa nakuuna ma'ahum wa nahnu laa na'lam. Osoo hin beeyne wallaalaan ummata kanarraa tahuun sodaadha. Yaa ergaa Rabbii diteelsii nama kanaa nutti himi je'een waan inni tahe. Akka irraa if eeynu. Diinniinaan irraa if eeyna. Waan inni tahe barra. Nama akkamii barra. Mee yaa ergaa Rabbii keessa gad bu'ii nu himi nama kana je'een. Kana ergaan Rabbi fa innahum bar ummanni kun ummata ajaa'ibaati jee innahum isin obboleeyyanuma keessan kan wajjin jiraachu jirtan kana je ka biraan fudhatina isinuma kana je hawaasuma salaatu jiru kana je hawaasa biraarraa dubbachaa hin jirru amma innahum ikhwaanukum fi ddiini wal iimaan wal manhaji wat tawxiid. Isinuma kana warra bakka takka wajji salaattan kana, hawaasa afaan wal beeku kana, ka dubbatu wal dhagahu, ka rakkatu wal bira dhaabbatu, ka wal yaamu wal bira dhufu isinuma kanaan baanaa bar je'een ergaan Rabbii. Akkuma isin galgala salaatulleeyliif dhaabbattan isaanis salaatulleeyliif dhaabbatan je'een. Zaahirri isaa bareeda nama kana. Hoggaa nama keessa dhaqe kabajaan inni hawaasa biraa qabu waan biraati. Ol dabri haaji abaluun hawaasni isaan ja'u ta biraati. Salaatulleeylii galgala dhaabbataa buluun isaa Rabbiin ragaa bahe ta biraati. Ibaadaa heddumminaan wali qabatee dhufuu Rabbiin ragaa bahe ta biraati. Nama takkaa hawaasni badiin isan shakkini namni kun. Ammoo ummanni kun rakkoon isaanii je'e Nabiyallaahi Muhammad aleyhi salaatu wassalaam warra hoggaa nama bara jiru tolee hoggaa nama bira achi garagale badee ya akkamiin bade qawmun idaa khalaw bimahaarimillahi intahakuuhaa hoggaa ija nama dahatan hoggaa kophaa mana isaanii seenanii hulaa gad cufatan Hoggaadha namni isaan hin agarre Rabbii tokkicha malee hulaa badii arge hunda seenu malee numa hin taane. Yaa qaallichummaa kalee haajii abaluu jennee shururuu goone kun bakka namni isan agarre biyya namni isan beyne hoggaa dhaqe isaa fi ka alaa san takkuma yaadu. Kanaafi ja'a Rabbi nama akkanaa kana fakkeeffataa bulaa akkanaa kana hin jaaladhu yaa afaan oromoo kan amma bee tokko jira xawalwaallee jaaniini kuni xawalwaallee na biraa bakka hin qabu ja'a rabbi duba ka akkanaa kun xawalwaallee ka hoggaa nama bira jiru nama gaarii fakkaatee hoggaa achii garagalee rabbi hin beeku diinaan beeku wama takka hin beeku yaada wanni takka dallayni isa qabu numa hin jirre yaada. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني بما فيه من الآيات والذكر الحكيم أستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين إنه ولي ذلك والقادر عليه. الحمد لله رب العالمين إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد أيها الأحبة الكرام ما زلنا نتشاور ونتناقش ونتناول هذا الحديث العظيم من حبيبنا صلوات الله وسلامه عليه الذي رواه إمام الطبراني في الأوسط عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما. نحن في صنف الثالث الكفارات ثلاثة كفارات waa sadi dilii namarraa buufti yaa ergaan Rabbii. Lameen tana hanguma libsuu ijaa finnaa abshiru. Akka jara lameen kanarra hin turu. Waa sadi nama halaakti irraa fagaadhaa. Waa sadi nagaya nama baafti itti dalagadhaa. Waa sadi dilii namarraa buufti hojjadhaa barbaadaa. Inni maali? Intidaaru salaati ba'da salaah wa isbaaghul wuduu'i fi sabaraat wa kasratul khuxaa ilal masaajid. Riwaayaa Muslimtu kasratul khuxaa ilal masaajidiin dhufe, riwaayaan Xabraanii tun ammoo intiqaalul aqdaami ilal jamaacaat. Wanni kun sadeenuu waluma qabnee salaatuma keessatti dhume. Agartanii? Wanni kun jalqaba irraa hanga dhumaa yoo ilaallu, uduu ati manaa uduwattee, deemsa karaa deemaa dhuftee, salaata ati masjiida salaatte, kana keessa sadeenuu dhumate. Idan uduunni ati manatti uduwattu, takkaa masjiidatti uduwattu dilii namarraa buusa. Akhbarahu habiibunaa salawaatullaahi wa salaamuhu alayhi xabii bishaaniitii wajjin akkas irraa bu'u ergamaan Rabbii nuuf hime. Akkasuma deemsi nuti gara masjiidaatiin deemnu, tarkaanfiin tokkichaan nuti fudhannu, Ka harka mirgaa, miila mirgaa khayrii nu ida'a, ka miila bitaa hamtuu nurraa buusa. Hanga nuti masgiida dhufnutti. Hoggaa nuti masjiida dhufne ammoo, ma masgiida kana hoggaa dhufte salaata eeggachuun mala. If dura dhufuun mala. Hanga salaanni gahutti. Eegasii salaata tokko salaattee salaata lammataatiif hanga teessu akkuma nama salaata keessa jirutti khayriin sawaabni siif deema. Maadaama ati dura hin cabsiniin, maadaama seera masgiidaa eeggattee nagayaan Qur'aana kee zikrii godhaa teessuun akkuma nama salaata keessa jirutti zamana dheeraa ati ibaadaa kana jirtu khayriin tun sii deemti. Kanaaf wanni kun dilii namarraa buusa. Salaata qofaami ka dilii namarraa buusu. Rabbiin bakka hedduutti dubbatee in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'aatikum. Yoo dilii gurguddoo irraa fagaattan xixiqqoo isiniif dhiifna jedha Rabbi. Akkasuma yoo dalagaa gaggaarii dalagattan dalagaan gaggaarii Rabbiin diliidha namarraa buusa. Idan wanni dilii namarraa buusu takkaa lamaa miti. Ta hadiisa kanaa yoo deebine immoo sadeen kana. Innis wudu'a guuttatanii manaa bahuu, deemsi nuti kara masgiidaa deemnu, akkuma ergamaa Rabbii salawaatullaahi wa salaamuhu alayhi hadiisa riwaayaa Bukhaariitti, sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhilli yawma laa dhilla illaa dhilla, eenyu irraa? Rajulun qalbuhu muta'alliqun bil masaajid, nama qalbiin isaa amma amma masjiida deddeebituu taate, nama amma amma masjiida dhufuu fedhu. Wallaahi namni kun guyyaa hamaa yawma laa yanfa'u maalun walaa banuun illaa man ata Allaaha biqalbin saliim, guyyaa nama qalbii qulqulluu qabu malee nagee bahuun hin jiraanne, guyyaa san keessa nagee ba eenyu in isa gartee qalbiin isaa masjidaa wajjin wal hidhattuu taate. Ergaa Rabbii hadiisa riwaayaa Muslim keessatti maal nuun ja'a? Nagayaaf rahmanni isa irratti haa jiraatu. Mee waan sadarkaa teessan isin ol fuudhaa, waan dilii isinirraa buusaa isin himuu? Ee yaa ergaa Rabbii. Kasratul khuxaa ilal masaajid. Kasratul khuxaa ilal masaajid. Idan masjiida kana kheyrii teenya ta addunyaa aakhiraa, milkii teenya ta addunyaa aakhiraa, keeysaafuu jannanni keenya, araaramni Rabbii keenyaa, nurraa jaalatuun Rabbii keenyaa, nu araaramuun Rabbiin keenyaa hundinuu masjiida kanaa wajji wali hidha ummata keenya. Deemsi ati itti as deemtu dilii sirraa bu'a. Dhuftee zikrii keessa gootu Rabbiin dilii tee sirraa buusa. As keessa dhuftee obboleessa ziyaartee obboleessa to'atuun sawaaba biraati. Rakkataa gargaaruun sawaaba biraati. Arjoomtee as keessa sadaqatuun sawaaba biraati. Sawaabni masjiida kanaa wajjin wal hidhaa yoo lakkaawan waan lakkaawamee dhumuu miti. Gabaabumatti sadeen darajaa namaa ida'u salaatuma keessa dhumate. Udu'a, deemsa masjiidaa, masjiida dhufanii salaata ta'anii eeggatu, salaata tokkoo fi salaata tokko itti hin dheeraannu ta afraffaa waa sadi daraja namaa idaati jaa Rabbi. Waa sadi sadarkaa sii idaati. Waa sadi mataa ol si qabachiifti. Nama si gootee maqaa si gooti. Sadeen ix'aamu xa'aam wa ifshaa'u salaam wa sallu wannaasu niyaam. Awwalu hadiisin sami'ahu Abdallaahi ibni Salaam حينما جاء النبي صلوات الله وسلامه عليه بالمدينة، فيقول المصطفى صلوات الله وسلامه عليه أول خطاب له وأول حديث يتكلم: أيها الناس، أيها الناس، افشوا السلام وأطعموا الطعام وصلوا والناس نيام تدخلوا جنة ربكم بسلام. عبد الله راوي هذا الحديث يقول: أول كلمة سمعته من حبيبنا صلوات الله وسلامه عليه. Yaa ilma namaa, salaamtaa waliin jechuu guddisaa, jaalala uumti, walitti dhiheenya uumti, sawaabaa keessa jira. Assalaamu aleykum waliin ja'a. Hadiisa riwaayaa Muslim ergaa irratti namni Islaamaa tokko wal arkee harkaan wal fuudhee musaafahaa wal godhee Rabbiin dilii isarraa buusu malee numan taane. Wal arkaa halkanii guyyaa ganama wal agartan dilii bu'aa jira ummata keenya hin tuffatinaa kheyriidha. Yaa obboleessa kiyya fayya qabdii jaanii hagii walii kannuun kheyrii dilii namarraa bu'a. Afshu salaam. Salaamtaa heddummeessaa nuun ja'a Rabbi subhaana. Wa axcimu xa'aam. Miskiina homaa hin qabne nyaachisaa. Miskiina nyaachisaa yaadadhaa aalii teessan ka rakkoo jiru yaadadhaa. Lammii keessan kan beela jiru yaadadhaa. Ummata keessan ka hanga ammaa nyaatatti haadamuu jira wallaah. Ummata keessan ka hanga ammaa gargaarsa keessanitti haadamuu jira wallaah. Laalaa waan keessaafuu isin warra dhiyoo tana buqqee quba qabdan akkuma buqqeessaniin ummanni san waan nyaatu guyyaa garii arkataa guyyaa garii dhabaa jiruudha ja'anii dhiibaa jiran malee isin hundinuu na caalaa beektan akka ummanni san ammallee gargaarsa keessanitti haajaman. Yaadadhaa obboleeyyan keessan san kheyrii addunyaa akhiraa keessa isinii jira. Wasalluu wannaasu niyaam ammallee galgala ka'a salaataa ja'a Rabbi. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. Aadaa da'bu saalihiina min qablikum, karaa gaarii warra isiniin dura, karaa ambiyootaa, faana ambiyootaa, cibaadaa ambiyootaa yoo jaalattan galgala ka'a rakaa xiqqoo takka salaata Rabbii keessan karataa ummata islaam. Hadiisa insha Allah sharhii isaa asumatti dhaabna. Hanga hadiisa akkanaatti walitti deebinutti waa'ee hadiisa kanaa achi keessaa ba'a. Beeksisaa jira, maashaallah, beeksisa sadi qabna. Beeksisni duraa waa'ee hajjiiti. Akkuma beekamu amata dabre yeroo duraatiif masjiidni keenya guruppii takkaa wajjin gara hajjitti imalee ture. Akkasuma nagayaan dhaqee nagayaan gale, guutuu manaa bahee guutuu nu deebi'ee, hamdii Rabbiiti. Akka gaarii dhaqanii akka gaarii galan, harkarra dhageettii barbaaddaa jaalanni keenya hoggaa mammaaku. Bifa gaariin dhaqanii bifa gaariin nu galan galan Rabbi faagoo. Akkasuma dura hajjii amata kanaa wanni jaamaa jiru gatiin isaa amma namni amma nu dubbisee fi namni booda gizee hajjiin geesse wal dhube nu dubbise gatiin isaa wal dhabaa si quba qabaadhaa. Nama diiddan barbaadan ka 5300n hajjii dhaquudhaaf yoo qophaa'ee imaam akka dubbisu. Gaafa ammoo yeroon geessetti hanga 6000tti san abbaatu murteeffataa jechuudha. Yoo ammatti ammoo ani ready dhaa jee imaama dubbisnaan 5500, 5300. Yoo immoo lakki hogguma guyyaan dhiyaateen dhaqa jettee 6000 hangas ni deema. Gaafsis gaafsi gaafsuma irraa haasofna. Nama 20 inshaallah yoo namni hajjiidhaaf barana niyyate jiraate imaama keenya dubbisa. Katti aanu walgahii Afran Qalloo obboleen keenya dhaamsa nutti fidatanii walgahii qaban boru yoo Rabbi jedhe galma Laxiifetti. Ilan afeerraan tun hawaasa guutuufi dhiiraaf dubartii manguddoo sheekkan hunda keenyaa akka guyyaa boruu sa'aa 3tti galma Laxiifetti nu argamtan. Waa'ee hawaasa keenyaa, waa'ee ummata keenyaa, keessaafuu rakkoo biyya teenyaa ni beektan, ta deddeebi'aa jirtu, ta addaan citin, nagaya lafa hin qabatin, misooma lafa hin qabatin, buqqa'iinsa hanga ammaa hawaasni keenya itti jiruu fi dhimmoota adda addaa irraa bal'inaan hayyoonni keenyaa fi keessummaallee ni jirti jechuun dhaga'e ka biyya biraarraa dhufu ni mari'atan waan ja'ameef inshaallah hundi keessan afeeramtanii jirtanii. Afeerraa hawaasaati, ta lammiiti, walitti dhufnee ilaa fi ilaamee aadaa Oromoo san akka jennu isin afeerani. Itti aantu waa'ee muhaadaraa masjiida kanaati. Muhaadaraa amma booda waan jenne baatirraa takka ni godhannaa jenne. Baatirraa muhaadaraa takka ni goona. Amma baatii dabarte goone, maashaallah, isiniifillee mijjaa baattu nama haga mijjaaye wajjin dabarsine fayyaadaa warri dhuftanii. Ammoo isin kana hunda barbaanna. Baatirraa guyyaa takka maghriibaaf ishaa hedduu za'aa sirraa fudhattu waan za'aa 2 keessa dhumtu. Muhaadaraan dheertuun isin goonu jiru mariidha keessa. Diin keenyarraa wal mari'anna, ilmaan keenyarraa wal mari'anna, future masgiida kanaarraa wal mari'anna, jiruu teenyarraa wal mari'anna. Baatirraa guyyaa takka walitti dhufuun is very good idea ummata keenya. Kanaafuu waa garii gurra kanaan fuutanii kanaan ganneeytanii bira hin kutina. Takkaa fuutanii waa garii laaftutti hin laalina. Wanni kun mariidha keessas marii diinii, marii duniyaati, marii ilmaanii waan ta'eef koottaa qooda irraa fudhadhaa. Du'aa garaan teenya immoo bifa jijjiiratte, bifa koorsiitti deebiti. Rabbi irraa jaalatu imaamni keenya sabti as dhuftu tana waan ni qophaa'e. Waraqaa peejii 4 takkaa 5 hin geenyeen qophaa'e, wooma san irraa isin barsiifne. Namuu isin irree san baratee ka'ee gala. So maali waan isanii himuu hin feenu, ogguma san agartan. So gizee hunda mata duree takka tan jiruu teessan wajji wal hidhaa waan akkaan istin itti haajamtan laallee pick goonee hadiisaa fi qur'aana irraa qopheessine hoggaa dhuftan isin irra irree sanuma qaraatanii galtan. Amma walii galleemi? Very soon waa hedduu bifa saniin akka karaa gabaabatti isinillee waa baruu dandeessan, muhaadaraa akka amma walirra dubbatan san waan dubbannu san barreeffamaan isinii kanninee afaan Oromootiin hiikaa itti barreeffattanii galtan. So muhaadaraan as deemtu koorsiin isii qophooyte ammoo hin himnu. Guyyuma san akka agartan peejii 5 moo 4 na fakkaata imamni ka qopheesse. Akkasii insha Allah waan san bal'inaan isin barsiifna. Maghriba salaannee ishaa irra keessaa baana. Maghribni ammaa shanii fi wayii maghribuma si salaanna alaa kulli haal. Booda lakka maghribni gad deemuun muhaadaraa teenya karaa shanitti ol siifannaa jechuudha. Amma immoo maghribuma irra dhiifna. Walii galatti ammasii guyyaan muhaadaraa sabtii dhuftu insha Allah 23tti. Sabtii dhuftu 23. Sabtii dhuftu 23. Sabtii dhuftu 23 iskaa jala irra kaayyadhaa. Koottaa baradhaa, amma kun barnoota. Inshallah jazakumullah. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. Inshallah salaata booda koreen dhaamsa qabdii jedhan hin horiinaa, mee dhaamsa isaanii haa dhaggeeffannu inshallah. Koree keenyarra salaata booda dhaamsaatu jira. Jazakumullah, qumu ilaa salaatikum.